Abbi vaayirasarraa hattootarraa gowwoomsitootarraa akkasuma bilbilli kee yeroo hatame yoo akka tasaa hattuu bilbila kee fudhattee fi bilbila si jalaa badee nama harka hogguu seenee nama harka seene san fotoo kaaseetii siif erga. Kana qofaa miti beeksisa adda addaa gartee kan bilbila keetii irratti baheetiin si rakkisu beeksisa seera alaa hogguu jennu fakkeenyaaf amma iimoo irratti beeksisni sun bilbila takka takka sitti dhufu seera qabeessa jechuudha. Ka seera alaa akkamatti yeroo ati feesbuuka fayyadamtu yeroo ati tiktok fayyadamtu fuul iskiriina irratti dhufeetiin si rakkisu. Beeksisa karaa aappilikeeshinoota gowwoomsaatiin namatti dhufuudha. Beeksisni karaa hedduun dhufa abduu itti godhadhee beeksisa irraan balleessine wanni jedhu akka hin dhufneef hin baana karaa aappilikeeshinaatiin kasitti dhufuudha. Yeroo biraa addaan isiniif baasa. Aappilikeeshina fuul iskiriina irratti hin mul'anne ka keessatti dhokateetiin beeksisa sitti fidu. Beeksisni irra guddaa karaa aappilikeeshinaatiin kan inni dhufu jechuudha. Kana hunda kasirraa eegu. Walumaa galatti aappilikeeshinni kun yoo ati seeraan seetingii isaa wal qixxeeffattee seeraan kan itti fayyadamtu taate gowwoomsa hattuu irraa qoshashaa gartee baatirii keessa jalaa ajjeesuu fi bilbila keessa jalaa oowwisu wantoota kana hundarraa nagaa si godha jedheetii yaada. Keessattuu namoonni bilbila xixiqqaa fayyadamtan xixiqqaachuun filaagshiippi kan ta'e akkasuma ta'e anama fakkeenyaaf altiraam fayyadama. Garuu yeroo aappilikeeshina kanaan chee godhu waa torbaa ol gartee kan bilbila kiyya miidhuu danda'u bifa kanaan naaf baasee agarsiisa jechuudha. Waan maalweer jedhamu waan iskaam jedhamu bilbila hattoota ka gartee gowwoomsaadhaaf isaan namatti bilbilan ofii isaatiin ni beeka jalqabuma akka sirratti bilbila sirraa eega. SMS miseejiin hattoota akka sirratti hin seenne jalqabuma sirraa eega. Liinkii hattoota akkasitti ergamu durseeti sirraa eega. Biroozara adda addaa irra seentee yeroo fayyadamtullee weebsaayitii ati seentu hunda irrattillee si eegaa jechuudha. Abbiidhaan gartee bilbila keetirra jiru waan akka WhatsApp immoo Facebook kanneen fiingar piriintiidhaan siif qollofa. Siitingii hedduu qabaa akkaataa an godhu obsaan na jala na hordofteetiin goota jechuudha. Akkamitti akka gadi buufattanii fi siitingii isaa akkamitti akka wal qixxeeffattanillee isin agarsiisa. Obsaan haga dhumaatitti na hordofa. Tole kaa jalqaba akkuma baramaa ta'e warra jalqaba dhuftan amajjii gadi buufattan. Pileeystoorii irra seentaniitiin amajjii jettanii afaan Oromootiin barreessitan. Amajjii jettanii sarchi gootan appii amajjiitu isiniif dhufa. Inistool godhattan appii amajjii. Egaa amajjii gadi buufattee if duuba deebi'eetiin mee amajjii irra seenaa kaa. Amajjii irratti ni tuuxaa. Bakka kanatti warri duraan gadi buufattanii jirtan ammoo kan abdeet si gaafatu abdeet godhatta. Tole eega abdeet godhatte yookiin haaraa dhuftee inistool godhatte bakka sarchii kana irratti 16 katabda. Sarchi goota jalqaba irratti kasii dhufu kana irratti gadi tuuxa. Barruulee kana dubbisaa kaa irraa waan si gorsu irraa gorfamaatiin olooftan jalarra haga dhumaatitti iddoo daawulood jettu kana tuuxaniitiin jidduu kana beeysa dhufa beeysan X mataa gubbaa dhufti eeydanii haga dhumu X san tuuxanii yeroo jettan bakka inistool isin geessa. Inistool godhattanii gadi buufattan aappilikeeshinii amma irratti isin agarsiisu kana jechuudha. Toleyyee kaan amma gadi buusa jira waan ta'eef irra seenee siitingii akkamitti akka wal qixxeeffattan isin agarsiisa. Obsaan takka takkaan bakkan tuqu ilaalaa na hordofa. Tole appiin kana irratti tuuxa. Ishii tana mallatteessitee koontiinii ta'e tana tuuxa. Asitti akkaataa neetworkii keessaniitiin xiqqooni tura. Mallattoo Google tana tuuxa. Gara iimeela keetiitti yeroo si ergu iimeela kee keessaa tokko fudhatta. Amma Google irratti tuqee iimeela kiyya keessaa tokko irratti filadha. Iimeelli as keessatti galchitu baay'ee murteessaadha. Si fayyada jechuu kiyya. Tole iimeela tokko fudhaan amma irratti tuqee jira. Ufumaa isaatii otomaatii kanaa fudhata. Akkaataa neetworkii koontiinii ka jedhu kanattiin tuqa. Gara fuula duraatti naaf deema. Iddoo gubbaa agrii jettu irratti mallatteessee neekisti godhee kara fuula duraatiitti deema. Neekisti godha. Allaw hayyama kennitaaf asirratti tuqa. Leetir tayyetta mataa gubbaa tana tuqee fuula dura deema. Aktiveetii tayyettu tajaajila tanarrattiin tuqa. Amma aksesibiliitii keessa nagalchee bilbilaan akka wal fudhachiisuun ajaja. Inistool appii tayyettu tana keessa seeneetiin ta gubbaa tanarratti tuqee hayyama kennaafii jechuudha. Akka inni siistama keessa seenee naa to'atu ta gubbaa tanaan hin banaaf. Alloo godhee hayyama kennaaf ammallee asitti iskaan naawun godha amma hujii eegalee jira jechuudha. Alloo isii tanan hin banaafi of duuba deebi'aa. Activate ta'e tanarrattiin tuqa. Get start godha. Bakka kana maal si fayyada? Bilbiloota iskaamaroota akka hattoota hunda ofii isaatii akka inni ifirraa bilooksirraa godhu hatta bilbilallee alloo gootee kan hunda isaa hayyama kennitaafi alloo gootee hayyama kennitaafi alloo seetingileen amma dhumarra itti banaatiin jiru kanaan amma gartee hayyama kennaafii jiru kunniin hundi isaa ka boodarra ka mallattoo amma gartee bilbilaa waliin dhufe kunniin bilbilaa fi SMS karaa miseejiitiin fakkeenyaa fi intarnaashinaal ta'ameen beekamaa jechuudha kan gartee hattoonni ittiin nama gowwoomsan kan gartee hattoonni ittiin waan adda addaa namattiin ergan SMS ittiin namattiin ergan san inni ofii isaatii ni beeka weebsaayitiin isaanii ni beeka waan ta'eef ofii isaati achumatti sirraa biloo godha jechuudha. Odoo sirratti hin seenne sirraa ittisa miseejii fi bilbilallee jechuudha. Akkuma jalqaba irratti isiniif kaaseetiin ture. Wantoota bilbilaa fi SMSiitiin kan wal qabatu jechuudha. Amma bika kana irratti tuqeetiin hujii eegalee jirama. Akkuma agartu kana aappilikeeshinoota bilbila kiyyarra jiru guutuu isaa iskaan godhee takka takkaan karakkoo qabu waan bilbila kiyyarra jiru aappilikeeshina qofaami faayilallee dabalatee jala kana gannaa darba yoo rakkinni jiraate jechuudha. Waan jiru na beeksisa. Kunoo akkuma agartan kana amma rakkinatu jira. Bilbilli kee riskii keessa rakkoo keessa jira jaa. Mee maaltu jira jedheetiin bakka kana irratti gadi tuqee ilaala waan inni amma na akeekaa jiru kana.
waa torbatu jira. Faayilota bilbila keessa jiru tokko appilikeeshina ka jalaa jahan ammoo faayila. Ani bilbila kiyya hin eega ati bilbila kee hin eegdu ta'a. Bilbilli kiyya guddaadha ka ofii isaati of eegu bilbilli kee ka of hin eegne ta'a. Asitti waa 10 arguu dandeessaa jechuudha. Bilbilli kee yoo laaqaa qabaata jechuudha. Dilleeta kanarratti tuqeetiin hunda isaa dilleet keessaa godha. Ka gubbaa ka gartee appilikeeshinaan jedhu kanas install irratti tuqeetiin keessaa baasa. Okay. Amma qulqulluunaan jedha bilbilli kiyya. Jala kanarra iskaam alaartii jira. Hattuu gowwoomsituu irraa isin eega jedheetiin jira. Warra gartee nama sobee akaawuntii nama hatu, warra nama sobee iimeela nama hatu, warra nama sobeetiin piinii akaawuntii gartee baankiidhaa hatuuf yaalu, warra nama sobeetiin mallaqa kee karaa wayitiin si gowwoomsuudhaaf yaalu san akkasirraa eegu jechuudha. Tarni oon gootee bantaaf allaw gootaa. Hayyama kennitaaf ni bantaaf isa kana. Allaw uf duuba deebitaa takka. Allaw hayyama kennitaafi. Dashboard gara mirgaa kanarratti tuyna anti zaft ka jukantu jira ka hattuuti inni kun jechuudha. Hattuu irratti akkamiin nu fayyada ifa isinii godha. Hattuun bilbila kee fuute bilbilli kee yookiin si jalaa bade namni lafaa fuudhe sun akka itti fayyadamuu hin dandeenye akka inni banuu hin dandeenye. Ati iimeeluma as keessa fayyadamte kanaan weebsaayitii isaanii irra seentee bilbilli kee akka gartee hattuudhaan si jalaa bade beeksistaa isaan wantoota kanneen waan ati barbaadde siif raawwatan yeroo biraa weebsaayitii irraan akkamitti gartee waan san akka hordofan isin agarsiisa. Osoma gartee fakkeenyaaf sadarkaa san hin geenayyuu bilbila kee yeroo harkaa qabdu iyyuu akkaataa nageenya isaa inni itti siif eegu ajaa'ib jetta. Hattuu bilbila kee fuute yeroo isin bilbila kee tuttuutu footoo kaaseeti isnaaf footoo kajuu kana yoo hin bantaaf jechuudha fakkeenyaaf yeroo bantee fi yeroo namni fakkeenyaaf bilbila keessan yeroo takka lama irra deddeebi'eetiin tuqu footoo kaasaa jechuudha. Alloo gootee tarni oon gootaa jiratti. Anamma mee fakkeenyaaf banuun barbaadu bilbila kiyya ka kaampaaniitiin hidhee jira waan ta'eef jechuu kiyya. Jala kanarra riimootii lookitu jira. Bilbila kee kabade san qollofta jechuudha. Weebsaayitii isaanii irraan qollofta. Tole bakka daashboordii deebi'ee amma akkaataa itti appiidhaan ittiin qollofatu. Jala kanarra oloofneeti appi look jetti. Appii kana ka ittiin qollofattu aktiveet ta'e tanarrattiin tuqaa tarni oon godha. Nin kennaaf ammallee hayyama seetingii bal'aa qaba isiniin jedhee jira. Piinii itti galfatta. Piinii appii keessan ittiin qollofattu jechuudha. Anama piinii itti galfadhaa. Tarni oon goota san booda ammallee tarni oon goota alloo goota. As keessaa mee amma fakkeenyaaf an feesbuuka fudhee isin agarsiisa. Feesbuuka qollofa jechuudha. Gosa sadii naa fide gubbarratti yeroo hundayyuu cufaa ka ta'u adada ati keessaa baatee itti ol deebitu ka qulfii si gaafatu. Kan lammataa immoo yeroo iskiriina kee oof gootee yookiin iskiriina dukkaneessiteetiin deebitee iskiriina bante qofa ka si gaafatu. Ka jalarraa sun ammoo sekondii 30 yoo ture booda ofii isaati cufama. Anamma ka jidduu kana filadha. Okay tuqa. Uf duuba deebi'aa. Xiqqasho ol harkiseeti ismaarti luukii tanammas nin banaaf ismaarti luukiin fiingar biriinti jechuudha. Asitti laa sakuriitiin dho'isaa quba kiyyarra kaa'utti jiraan amma alloo godhee hayyama kennaa fi ookee godhaa amma fiingar biriinti illee itti galfadhee jira jechuudha. Murteessoon wantoota ammaan si agarsiise kana jechuudha. Amma lakkaati appilikeeshina tokkocha gadi buuftu lakkaati weebsaayitii wayii seentu namni hin taane yoo sirratti bilbile waan hunda akkaataa amma jenne kanatti ofii isaatii si eegaa jechuudha.